أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ومن يرغب. Gaariidha. Waman yarghabu, namni jibbu waan jiruu jechuudha. Istifhaama عن ma'anaa ملة nafii إبراهيم. Istifhaama ma'anaa nafii kan inkaaraa ka jedhan sani. Kanaafuu waman yarghabu, namni jibbu waan jiruu, an millati Ibraahiima. عن ملة إبراهيم. Karaa Nabi Ibraahim irraa namni jibbu waan jiruu. إلا من سفه نفسه. Illaa man safiha nafsahu, nama dantaa lubbuu isaa wallaale malee jechuudha. Nama dantaa lubbuu isaa wallaale malee. Namummaan gartanii karaa Nabi Ibraahim irraa jibbu hin jiru. Nama dantaa lubbuu isaa wallaalee gowwaa ta'e garte yoo san tahe malee namni jibbu waan jiru. ولقد اصطفيناه. Wallaahi, dhugumatti nuti Nabi Ibraahimii kana ni maradhee je. في الدنيا. Duniyaa. في الدنيا. Dhaga'amu. نقامة. Fi dunya fi. Wallaahi, dhugumatti Nabi Ibraahimii ni maradhee je. في الدنيا. Addunyaa keessatti ni maradhee je. Wanni karaa isaa jibbaniis hin jiru. Karaan isaa karaa islaaminaati. Kanas anaatu karaa isatti beeksisa godhee, nabiyyii godhee, kitaaba irratti buusee, akkasitti duuba hadiisa itti wahii godhee, bifa kanaatiin duree ta'uu qaba. Inni kun uummataan deemuu qaba jedhee bifa kanaan murteeffame waan ta'eef, wallaahi nuutu isa maraxate, addunyaa keessatti nuutu isa maraxate. Kanaaf jecha wantummaan karaan isaa jibbamu kun maali? Rakkoon jirtu maali? وإنه في الآخرة. وإنه في الآخرة. Inni duuba akhiraa keessattis, Nabi Ibraahim akhiraa keessattis, addunyaa bichaa osoo hin ta'in inni akhiraa keessattis لمن الصالحين. Warreen gaggaarirraa jechuun inni akhiraa keessatti warreen gaggaarirraa jechuudha. Akkana jechuun akhiraa keessattis ambiyootarraa jechuudha. Waan addunyaa bichaatii miti. Nabiyyicha tolchineeti nuti uumnee bifa saniin jechuudha, qaceelchinee uummataan deemuu qaba jenne gaanti. Kanaafuu hogguu kana ta'u akkamitti karaan isaa kun jibbama? Akkuma itti jibbamee faallaa deeman kanaatu rakkoo mataa uummata saniiti malee, rakkoo isaaniiti malee, karaan karaa dhugaati jechuudha. Nutu kararra kaayee jira. إذ قال له. إذ قال له ربه. واذكر mee dubbadhu, إذ قال له ربه، hogguu rabbiin Nabi Ibrahim hin je'e mee dubbadhu. أسلم. Islaama hogguu je'en jechuudha. Nabi Ibrahimii kanaan islaamawii islaaminaa je'an kanaa qaalii jala butamii islaamawii millaan isaatis islaaminaadha jechuudhaaf deemaa. Qaala. قال أسلمت. Qaala, Nabi Ibrahim ni je'e duuba, aslamtu, ani islaamawee qaalii jala butamee. لرب العالمين. Rabbii caalamtootaatiif jechuudha. Rabbii caalamtootaaf qaalii Allah jala butame islaamee je'e. Karaan isaa islaaminaadha. Wanni jibbamuuf hin jiru. Kanaafuu nuutu marate. Addunyaa akhiraa keessatti immoo addunyaatti illee marannee akhiraa keessatti illee ambiyoota irraa goonee jirra. Kanaafuu wanni jibbamuuf kun maali? Kan jedhu duuba. Rabbii aalamtootaa jechuun rabbii khalqii cufaa jechuu takkaa'u. Takkaa'u rabbii aalama sadeeniitiif islaamawe ji'eeti. Rabbii maleekota kanamaa ka jinniitiif jechuudha. Takkaa'u kan khalqii cufaatifu islaamawe ji'ee. Bifa kanaani. Wawasaa biha. ووصى بها إبراهيم. Wawasaa bihaa jechuun millaa islaaminaa kana ni dhaame. Ibraahiimu nabi Ibraahim ni dhaame. بنيه. Ilmaan isaatiifis ni dhaame jechuudha. Ilmaan isaatiif ni dhaame. Nabi Ibraahimiin kun. Wa Yacquubu. يعقوب. Yacquubu kun gaa Isahaaq Saararraa Rabbiin kennee fi nabiyyoota isaan cuftinuu ifa bilisatti maqaalinni. Kanaafuu Isaaq santu Yaaquubii kana ilma ilmaati dhale jechuudha. Abbuma gartanii Nabi Yusuf fa'aadha. Abbaa ijoollota gartee dhiiraa nam 12 qabuu jennee kanaa sun san. Nabi Yusuf kan nabii fi ergaa ta'e nabiyyii ta'e jechuudha. Ormi kunis Isahaaqis nabiyyii kan ta'e jechuudha. Yaaquubis akkasi. Wa Yaaquubu Yaaquub illee ni dhaame. Ilmaan isaatiif dhaame jechuudha. Nabi Yaaquub jedhan kunis banii goona. Kadura dabrirraa beekamaa ilmaan isaatiif dhaame. Yaa baniyya. يا بني. Akkam je'eeti dhaamire. Amma Nabi Yaaquubis ilmaan isaatiif dhaame. Nabi Ibraahimis ilmaan isaatiif dhaame. Ilmaan isaa gaa Isahaaqii jedhan kanaa fi Ismaa'iilii jennu kana. Kanaaf dhaame Nabi Ibraahimis. Nabi Yaaquubis ilmaan isaa 12 saniif dhaame. Millaa islaaminaa tana. Yaa baniyya. يا بني. Kajuu haala ta'een jechuudha. Kajuu haala ta'een Nabi Yaaquub kajuu haala ta'een. Inna Allah إن astafaa lakum الله ad-diin. اصطفى لكم. Inna Allah istafaa lakum isiniif marate ad-diina. الدين. Diinul islaamii kana isinii marate. Millaa tana isinii marate. Jedheeti فلا dhaameef. تموتن. Isin duuba hin du'inaadha. Isin hin du'inaa. Isin إلا hin du'inaa. وأنتم مسلمون. Haala isin muslimtoota taatanitti malee hin du'inaa jechuudha. Haala isin muslimtoota taatanitti malee hin du'inaa. Kanaafu ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. الله سبحانه وتعالى نما جبا نما جما همة قاعدة إسا. يهودانيس خرا سرت جرجت. نصارانيس خرا سرت جرجت. الله سبحانه وتعالى إني يهود ما إني نصار ما جاء مقوني ما إتشقوني نبير أنتان ما إتشي ما أنزل الله بها من سلطان كجنوها ربين كان بوسي جرومتي سخر ما إتشقوني أكاتا إتي أممي أكاتا إتي أرقمي دود بتاتو رلي خنافو إني كوني بدا كوني نور أنتان وأنا نور أنتين بدا أخي سجر بدعة ليست من الله الله رانتان جاجر خنافو وان برادي ستي إسلامنا جدما خران ساتي نمي وان كان قبته مسلمة جدما هدو مسلم توتا جama inni tokko muslima jama dhiira teenna dhalaa teenna tanaafuu hin du'inaadha je'eeti du'umarraa dhorge jechuudha duuti tuni waan namni irraa dhorgamee didee dalaguu miti akkanumas sitti taati malee akkana jechuun haaluma. Duuti isinitti dhuftee nuti isin ajjeefnu sanittillee muslima haala taataniin malee hin dudi'inaadha. Falaa tamuutunna isin hin du'inaa illa wa antum muslimuun haala qaalii Allah jala butamoo taatanitti malee. Inna diina inda al-islaam. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Kanumaafuu diini durirraa qabee bakkuma cufattuu kan ta'u yoo Nabi Aadam bichaadha hadiisni qaba. Nabi Nuuh irraa qabee guutumattuu kan dubbatamu islaaminaa malee hin jirtudha. Qaamni kana qabatus muslimummaa malee hin jirudha. Kanaafuu waan biraa dhiisaati. Kanaafuu islaaminaa qabadhaadha. Deemaa dirqamni isinirra jiru isa kana jechuudha. Jedhanii itti himaa jiran. أم كنتم شهداء Akkasani. Haaya. أم كنتم شهداء Gaariidha duuba. Haajaytum fiimaa lakum ilmun jeen falima tuhaajjuuna fiimaa laysa lakum ilmun jedha. Waan beeku takka illee namni yoo falme illee gaarii. Jarana inni Yahudummaa jedhamu inni Nasaarummaa jedhamu Nabi Ibraahim booda qaba. Nabi Ibraahim booda walitti dhiyaatu dubbiin tun. Waan beeytanillee osoo falamtanii wayyaadha. Waan hin beeyne wantummaan isin itti naqu. Wantummaan iddi'aa waan kana himattanii ittiin waan kana keessatti isin naqu kun maali? Jedha Allah subhaanahu wa ta'ala. Gama biraatiin yoo wanni Nabi Ibraahimis ilmaan isaatii dhaames kana wanni Nabi Yaaqoobis dhaames kana eega jechuu himate boodan hime boodan Allah subhaanahu wa ta'ala mee isinii kana waan isin gaafadhuun qaba. Yahudaa Nasaaraan Nabi Ibraahimtu gara Yahudummaa fi Nasaarummaa jira hajuu kana garte. Ilmaan isaaniitiif jedhu kun kan dhaame Yahudummaa fi Nasaarummaa jedhan kana dhaamee bid'aa ka jedhan kana dhaame. Kun nuti bid'aa jennaan sirriidhaa miti jedhaa jirraa am kuntum shuhadaa'aa jedhee gaafate jechuudha Allah subhaanahu wa ta'ala. Sa isin dhufoodha taatanii. إذ حضر يعقوب الموت Hogguuni fi dhufe saniin keessatti Nabi Yaaquubitti mallattoon du'aa hogguu dhufe saniin keessatti isin dhufoodha taatanii jechuudha. Achi jirtanii jaaba. Waan ani isinii himu tana dhiiftanii waan biraa hogguu ooftan isintu achi jiraayi. Am kuntum shuhadaa lakki sa isin dhufoodha taatanii hogguuni fi Nabi Yaaquubitti mallattoon du'aa dhufu isaan isin dhufoodha taatanii jedha duuba. إذ قال لبنيه Gaariidha. Iz qaala hogguuni fi inni je'e san. Libaniihi لبنيه jechuun ilmaan isaatiin hogguu inni je'e san. ما تعبدون من بعدي Eega kootii maal gabbartan hogguu inni je'e san achi jirtanii duuba. Yoonin aniin beeku isinitti himee kana jalaa diddan taate isintu achi jira. Yoo achi jiraatan achi jirra jedha dubbii haasaa gaarii. Qaaliin subhaanahu wa ta'ala. Qaalu قالوا ilmaan isaa kan jedhan نعبد إلهك وإله آبائك nuti duuba rabbii kee gabbarra duuba. Macbuuda kee kan haqaa sani gabbarra. Wa ilaaha aabaa'ika rabbiin masii abbootii keetii san gabbarre. Rabbii abbootii keetii san gabbarre jechuudha. Nabi Yaquubin jette ilmaan isaa. Qaaluu kan jedhan na'budu ilaahaka rabbii kee gabbarra. Wa ilaaha aabaa'ika rabbii abbootii keetii san gabbarra. Hogguu isaan jedhaniin san isin achi jirtanii jedhan Rabbi subhaanahu wa ta'ala. إبراهيم Ibraahim وإسماعيل abbootiin kun kana. Ibraahima rabbii Ibraahim gabbarra. Ilaa abaa'ikaa sanirraa badala rabbii Ibraahim gabbarra. Ibraahimiin kun gaa Isahaaqii dhale sani. Isahaaq Yaaquubi dhale. Kanaafuu akaakuudha. Akaakuun abbuma abbaa guddaadha waan ta'eef. Rabbi Ibraahim gabbarraa wa Ismaaciila. وإسماعيل. Ammas Rabbi Ismaaciili gabbarra jechuudha. Rabbi Ismaaciil. Ismaaciiliin inni kunis jechuun akkuma abbatti ilaalama jira. Maaliifi adeeragaa. Adeeragaa ilmaan Yaaquub kana waan ta'eef Rabbi ammas Ismaaciil gabbarra wa Ishaaq. وإسحاق. Rabbi Isaaq gabbarra jechuun Isaaq ammas gaa innis jechuudha gaa akaakoodha jechuudha ijoollee Yaaquub tanaaf gaayi kun akaakoo achi siqaate Nabi Ibraahimiin gaa abbaa Isaaquu ta'a. Kanaafuu jechuun Rabbi Isaaq gabbarraa. إلها واحدا. Ilaaha waahidan jechuudha Rabbii tokko gabbarra duuba. Ilaaha waahidan Rabbii tokko gabbarraa jedhaniin ijoollee. ونحن له مسلمون. Kana goona. Takkaa ilaaha waahidan Rabbii tokko haala inni ta'een jechuudha. Takkaa ilaaha waahidan Rabbii tokko gabbarra badala ogguu goone ilaaha akkasanii. Takkaa jechuun ilaaha waahidan Rabbii tokko haala ta'een Rabbiin Ibraahimii, ka Ismaaciilii, ka Isaaqii, ka Yaaqoob kuni Rabbii tokko haala ta'een duuba tokkichuma gabbarra ka je'anii. Hogguu sana achi jirtanii je'ani haa. ونحن له مسلمون. ونحن nuti duuba lahu muslimuuna qaalii Rabbii jala butamuudha nuti muslimtoota ka jedhan jechuudha. ونحن haala nuti lahu muslimuuna qaalii Allah jala butamoo taaneen haala nuti muslimtoota taaneen Rabbii jechuudha gammaan tana Ibraahimii fi ka Isaaqii fi ka Ismaa'ilii fi ka Isaaq kana gabbarraa ka Nabi Ibraahim gabbarraa hogguu ijoollonni tun jette bakka du'aa deemte dhaamsa kana kan inni dhaammate haala nuti qaalii Allah jala butamoo taaneen ka jedhan san nuti muslimtoota ka jedhan san isin Yahudaa fi Nasaaraan achi jirtan wantummaan namatti falamtanii wannummaan Rabbii kanatti falamtanii maalii jaaban? Wanni amantaa dura dhaabbatanii maali rakkoon jiru kun maali? Jedha Khaalidni subhaanahu wa ta'ala. تلك أمة. Tilka isiin suni tilka je'eegaa ta'ziima godhaa jira sun ishaaraa kanaan isiin suni isiin tun Nabi Ibraahimii fi ilmaan isaa Nabi Yaaquubii fi ilmaan isaa suni. Gaariidha. أمة. Isaan tuuta jechuudha. Isaan tuuta ummata bal'inaan irratti haasofne gaa'ee dhiyoon tana ummatun isaan tuuta. Bimaanaa jamaa qaliila bimaanaa jamaa qaliila ka jennu san isaan tuuta qad khalat dhugumatti tuutti suni tan dabartee egaa ta dabartee amman jiranii kutanii jiranii ta dabartee tuutattiin sun. لها ما كسبت. Lahaa isiisaniif tahaadha maa kasabat isuma qofaaf tahaadha. Jazaan waan isin carraayxee. Nabi Ibraahimii fi ilmaan isaa, Nabi Yaaqoobii fi ilmaan isaa. Jazaan tuuta sanii waan isaan carraayxee jazaa waan isiidhaaf tahaadha. Jazaan waan isin ولكم ما carraayxee. كسبتم. Isinilleef tahaadha. Maa kasabtum jazaa waan isin carraaqqattanii isinuma qofaaf tahaadha. Walaa tus'aluuna. ولا تسألون. Isin hin gaafatamtan. عما كانوا يعملون. Waan isaan ka dalagan taan irraa hin gaafatamtan jechuudha. Waan isaan ka dalagan taan irraa Nabi Ibraahimii fi ilmaan isaa, Nabi Yaaqoobii fi ilmaan isaa isin hin gaafatamtan jechuudha waan isaan ka dalagan taan irraa. Wantummaan kana keessatti isin naqeetuma gizma cufaa waan kana dura dhaabbataniif maali? وفي الرد على من يتكل. Alaa amali salafihi jedha. Salafa, salafa, salafa jechuun maali? Ani nuti kana ni beeyna. Maali amantaa jala ustanii akkaataa amantaan jiru jalan deemtanii waan biraa ooftanii? Walaa taziru waaziratu wizra ukhraa walli tililiin san illaa maasaa. Isaan sunis wanni isaan carraaqqatan jazaan isaan qofaaf ta'a. Isinis wanni isin carraaqqattan ittuma gaafatamtanii ittuma qixaaxamtan. Ta isaan sanirraa isin hin gaafannu, isaan sanirraa teessan isin gaafannu, wantummaan rakkoon kun maali? Maaliif hin sirrooyne yaa Allah subhaanahu wa ta'ala. وقالوا كونوا هودا أو نصارى. وقالوا ni jedhan duuba. Yahuudonni ni jedhan. Kuunuu huudan. كونوا هودا. Yahudaa ta'a jechuudha. Jedhamu Yahudii jedhu. Waan kana akkanumatti uummatani. Ka maqaan kun jechuun nuti jechuun amantaadhaaf yookaan nama tokkolleef hin baasin. Kuunuu huudan isin Yahudaa tahaadha. Yahudonni. Aw Nasaara. أو نصارى. Takkaa'u Nasaaranis Nasaaraa tahaadha. Kan amantalleen jechuu baatu nuti numa jenna Nasaaraa tahaadha. Nasaaraa warreen gartee walii tumsu kana tahaadha. Yahudanis Yahudaa. تهتدوا. Akkana jedhan jechuudha. Hogguu Yahudaa ta'ani hogguu Nasaaraa ta'ani taataduu qaceelanii hogguu san qaceelanii jedhaniiti soba oofan jechuudha. Tilka amaaniyyuun qul haatu burhaanakum jennee akkuma dabarsine san yoo wanti kana jiraatu ha jiraatu taate yoo an kitaabni an buusa akkana jiru taate yoo hadiisni ani ambiyoota sanitti wahii godha ka jiraatu yoo taate bakka kanatti jettee jedhanii waan akkanaa kana silaan odoo kaasan irra wayya. Wanti kaasanis hin jiru gaa isaan dadhabsiisuuf jedha. Qul قل jedhe yaa Muhammad. بل ملة إبراهيم. بل نتبع ملة إبراهيم. Nuti lakki Yahudummas hin beeknu nuti dhugaa walitti himna. Nasaarummas hin beeknu. Isin tun bidaadha. Maqaa amantaan baasee miti. Nuti immoo bal lakki millata Ibraahim nattabi'u millata Ibraahim. Karaa Nabi Ibraahim jala deemna nuti. Karaa Nabi Ibraahim jala deemna. Karaa Nabi Ibraahim islaaminaadha waan ta'eef islaamonni san jala deemna jedhiini. Haa hoo. حنيفا. Nabi Ibraahimiin kun karaa jallinaa cufarraa karaa qaceelaa ta'etti jallataa haala ta'een jechuun maaltu dhufa jedhan. Nabi Ibraahim qaceelaa haala ta'een jechuun dhufa jechuudha. Namni tokko silaan kamiila walitti gamaa gamana hogguu deemu kana gamaa gamana miilli asiin achi jee hogguu ejjatu kana akkasii walitti gamaa gamana deebi'ee ejjatu garte waan akkasiisan isin asli. Kanaafuu Nabi Ibraahimiin kun adyaana baaxilaa dhufarraa gara diinii haqatti jallataa haala ta'een jechuun maaltu irraa fuudhama jedha? Qaceelaa haala ta'een jechuudha. Nabi Ibraahim qaceelaa haala ta'een. Wamaa kaana minal mushrikiin. Nabi Ibraahim waan taane. من المشركين. Mushritoota irraa waan taane jechuudha. Isin mushrika jalatti qaceeluun akkanaa miti. Namni jannata seenu akkanaa miti. Namni waa gartee nahnu abnaa'ullah wa ahibbaa warri akkanaa miti. Inumaa Nabi Iisaadhaan ilma Haaliqaa Nabi immoo وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى مسيح kana bira dabraniiti nahnu abnaa'ullah wa ahibbaa nuti guutummattu ilmaan Allaahitu. Waa takka isa malee homaan qabnu nuti ilmaanuma isaatti jedhan jechuudha. Guutumattu ilmaan dhiiraa kasaa. Wanni kanaa tuni maal? Jaalalloo akkanuma ifii himatanii yoo an jaalalloo isin godhadhe ji'aan dubbadhe malee wanti kun maali? Jarana wamaa kaana mina mushrikiina mushriktoota irraa Nabi Ibraahim hin taane isin mushrikaa. Ulaa'ika humul mushrikuuna jedha suuraa Toobaa keessatti. Ummanni kana jiru kun ummanni Yahudaa Nasaaraa mushrika jedhama. Nabi Ibraahim mushriktoota irraa hin taane. Wannummaa Nabi Ibraahimii kana mushrikni himatuun maali? Nama tawhiidaa tokko inni nama muslimaa tokko. Quulu. Quuluu. Quuluu ja'a. آمنا بالله. Nuti Allaatti amanne ja'a. Eenyuun ja'a? Khixaabu lil muslimiina jedha. Muslimtootaaf muslimtoota khixaaba godhaa jira. Jedha aamannaa billaahi nuti Allaatti amanne jedha. Waan biraa dhiisa. وما أنزل waan biraa dhiisa. إلينا. Qaamni muslimaa kun khixaabu lil muslimiina. Kanaafuu qaamni muslimaa kun nuti Allaatti amanne jedhaadha. Akkana jedhaadha. Ammasoo wamaa unzila ilaynaa. وما أنزل إلينا. Ammas waan gara keenyatti buufametti amanne jedha. Waan gara keenyatti buufame. Waan gara keenyatti buufame jechuun kitaaba gara keenyatti buufametti illee nuti amanne jedhaadha. Keenya jala deemna. Kanatti waan gara keenyatti buufame jechuun ta'ziima fi maqaa dha'uu dhamame jedhaa jiranii waan gara keenyatti buufame san waan guddaa san haaya kitaaba keenya san sanitti illee amanne jedha. Wamaa unzila وما ilaa أنزل Ibraahim. إلى إبراهيم. Waan buufametti illee amanne jedha. Gara Nabi Ibraahimitti waan buufame. Fi suhufi Ibraahim wa Muusaa kajuu kan. Suufa sanittis amanne, kitaaba isaa sanittis amanne, hadiisa isattis amanne. Nuti ammoo kitaaba keenya tokkicha bichaa jala deemna jiru miti jedhan. Nabiyyii tokkotti amanna warra jiru. Nabiyyiin guutuun keenya. Kanaafuu karaan nuti irra jirrus islaaminna. Waan buufametti amanne jaa gara Nabi Ibraahimii fi وإسماعيل. Ismaaciila. Gara Nabi Ismaaciilii fi وإسحاق ويعقوب. gara garteen Nabi Isaaqii fi Yaaquuba gara Nabi Yaaquubii fi wal asbaaq. والأسباط. Warra gartanii ammaan tana ilmaan gartee waan gara gartanii ilmaan Nabi Yaaquub 12 san gartanii. Asbaata wanni jedhanii isaan kana cufaatu sibxiin kun taqqa'u tataabu'a jedhanii bifa kanaan jechuudha gosa guutuu ta'an jechuudha. Jarri kun jechuudha gosa lama gosa 12 ilmaan sanirraa hormaanni isaanii sun babal'atee 12 ta'an jechuudha. Kanaafuu gara ilmaan Yaaquubitti illee Nabi Yaaquub kana gara ilmaan Yaaquubitti illee Nabi Yusuf faajii gara isaanitti illee waan buufametti illee nuti amanne ja'a. وما أوتي موسى وعيسى. وما أوتي موسى وعيسى. Ammas waan kenname laa. Nabi Musa waan kennametti illee amanne ja'a. وعيسى. وعيسى. Waan Nabi Ciisaan kennametti illee nuti amanne ja'a isin. Bifa kanaan akkatti deema. Namni kitaaba laa nufarriqu beena ahadin min rusulihi ja'a. Ergoolee sanas addaan hin baanu cufti teenya ittuma aman. Cufti kitaabatis keenya itti aman. Amantaan islaaminna. Nuti immoo Rabbi yoo keessa kan naqu taate muslimummaa qabna. Mu'minummaa qabna. Bifa kanaatiin deemaadha. Nama gartee kitaaba keenyatti amanne kaanittiin amanne jiru kana ifirraa dhiisa. Kuni kufrummaa isaatiif malee shirkii isaatiif malee osoo dhuguma sanitti amanu taate wanni kanaan argamtu jechuudha. Wamaa uutiya nabiyyuuna. وما أوتي النبيون. Nabiyyoota maqaa dhadhabeet garii isaanii Nabi Ibraahimii fi warreen Nabi Ibraahimitti galu kana eega maqaa dhadhabe booda Nabi Muusanis isaanii gala. Nabi Iisaan ammoo isaanuma inninis jarri kun jechuun eessuma ta'anii fi intala isaaniitu dhale Mariyamiin tuni kanuma tokko kanumaafuu kanatti amanne ja'a. Kaanitti amananii kaan diduu osoo hin ta'in. Wamaa uutiya nabiyyuuna. وما أوتي النبيون. Waan nabiyyoonni kennametti illee amanne ja'a. من ربهم. Alirra naqee damma'ee waan nabiyyoonni kenname guutumattu nabiyyi kanaa fi kanaan qabu. Waan nabiyyoonni kennametti illee warreen maqaa dhaame kana malee waan nabiyyoonni mas kabiraatis kennametti illee amanne ja'a. Min rabbihim. من ربهم. Rabbii isaanirraa kan isaan kennaman Qur'aana fi hadiisa, kitaaba fi hadiisa kan kennaman sanitti illee amanne jedha. لا نفرق Nuti gargar hin baafnu ja'a. بين أحد منهم. Iddoo tokko isaanirraa ta'e nuti gargar hin baafnu. Beeyna ahadi. Beeynan kun qaayidaa waa hedduutti hirkifama jenna hogguu hirkifamu kana. Ahadinii kanaatu akka nama hedduu akka waa hedduu tokkotti ilaalama. Qaayidaa lisaan Arabii kan amantichi kun ittiin bu'e keessatti. Kanaafi beeyna ahadin jedhama jechuudha. Nuti gargar hin baafnu ja'a beeyna ahadin iddoo tokko minhum isaanirraa tahee nabiyyoota kanarraa tahee tokkotti amannee tokko amanuu dhabu itti amanuu dhabuudhaan kuni keenya kuni keenyaa miti. Wanti akkanaa hin jirtu. Rabbiitu erga bakki irraa ergaman tokko wanni ittiin ergaman tokko wantummaan karaa kana deemamuuf hin jiru je'eeti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra deebisaa jira. ونحن له ونحن له مسلمون. Nuti duuba Allahaaf qaalii jala butamuudha nuti muslimtoota. Ja'a kan wanni hin jenneef hin jiru. Hogguu nuti ja'a isin hin jenne ja'a. Hogguu immoo ja'a nuti isiniin hin jinga. Wanni tanumaa odeessitaniif hin jirtu jedhu yeroo waan biraa dhiise. Tanumaa atu'allimuuna Allah bidiinikum jedha. Munaafittoota fi ummatoota kaaniin maali dhiiroo diin keessan kana na barsiiftan moo anumaa qaraasisuu barbaaddani? Ani nin beeka gaa waayyuun beekaa waan samawwanii fi dachee keessa jiruun beekaa tana bira kutee wanti natti himamuuf maali? Hujiin hojjetamuu qaba malee jedha. Allah subhaanahu wa ta'ala haala nuti qaalii isaa jala butamoo taane muslimtoota taaneet nuti gargar hin baafnu akkasitti kana cufattuu amanne jedhaa jedha. فإن آمنوا Jaratti yoo amanan بمثل ما آمنتم به misliin kun eenyu kitaaba godhe oguu jenne haazaa kitaabu lilmuslimiina muslima keenya kanaan jedha. Kan akkanumatti nabiyyoota cufatti amanu ka gargar hin baafne. Ka gartanii kitaaba cufatti amanu kanatti amanne kana keenya kun keenyaa miti kan hin qabu. Islaaminaa qixa sirriitti qabatee ka deemu kana. Allah subhaanahu wa ta'ala aya fa in aamanuu jarattiin sun yoo amanan jarri Yahudaa fi Nasaaraan tuni jarattiin yoo amanan bimisli maa amantum bihi misli muraan zaatuma waan isin itti amantanii kanatti yoo amanan jechuudha. Misli irraa zaata. Zaatuma waan isin itti amantanii kanatti yoonii fi ka amanan ta'an فقد faqad اهتدوا ihtadoo dhugumatti qaceelan jechuudha gosa. Gosan qaceelan. Qaceeloon gusani malee akkanuma fayyumaa nagaa namni himatuu ni miti. Gusani dhugumatti qaceelanii jiranii jedha Allah subhaanahu wa ta'ala. وإن تولوا وإن تولوا isaan yoo garagalan فإنما هم في شقاق. وإن تولوا jaratti yoo garagalanii amanuu dhabanii yoo garagalanii فإنما هم jarattiin sun ammoo fi shiqaaqin khilaafa haqaa keessatti ta'udha jechuudha. Yoo garagalan yoo garagalanii lakki keenyuma keenyaa tana dhiisuu dhabanii qaamni muslimaa tokko waan ta'eef durirraa qabnee tokko kana waan ta'eef وإن تولوا jaratti yoo garagalan فإنما هم ormi sun fi shiqaaqin jechuun haqa khallafuu keessatti ta'udha jechuudha. Haqa mormuu keessa jiran jechuudha. Waa fudhataan jiran jechuudha. Qaceelloon karaa nuti jennu kana malee abadan man jirre jechuudha. Sun kufrummaa shirkiidha jenne isin irra murteessinee jirra. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. فسيكفيكهم الله. فسيكفيكهم الله. الله سبحانه وتعالى وما نبي محمد خيا qalbii narraa hin cabsin. Qalbii narraa hin cabsin. Haqa mormuu keessatti jiran jechuun shiqaaqa jechuun aslitti hayni moggaa takka jira. Ati moggaa takka jirta. Walittuun dhiyaatanii bar gamaa gamana jirtan jechuudha. Jarri warra akkanaati. Eega dubbiin akkana taate sodaattee Rabbi qabda na qabda rakkoon hin jiru. Homaa ni jirra. Fasayakfiikahumullahu Allah subhaanahu wa ta'aalaa isaan sani isiniifi gayaa. Isaan sani Allah subhaanahu wa ta'aalaa siifi gaya jira. Allah subhaanahu wa ta'aalaa siifi gaya. Fasayakfiika fuulduraaf jechuudha. Waa xiqqisho yoo taate malee, yeroo muraasa yoo taate malee, Allah subhaanahu wa ta'ala siinatiin kun kana fedhe. Waa yeroo waa xiqqisho yoo taate akka afaan keenyatti fuulduraaf yeroo gabaabaa yoo ta'e malee rakkoon takka sirratti dhufu hin ta'u. Fasayakfiika Allah subhaanahu wa ta'ala siifi gaya humullahu. Fasayakfiika humullahu. Allah subhaanahu wa ta'ala isaan san siifi gaya. Rakkoon takkallee hin jiru. Warreen garagales waan si godhan hin qabu. Ani baay'ilama kiyya Rasulullah walladhiina amanuu jedha. Isiniif tumsinaa kan diinuu islaamii mul'ifnaa kan bakkaan ga'uu teenya. Homaa rakkoon takka hin jiru. Qaamni kaafira Quraysh warri isaan gargaarus warri Yahudotaan fi Nasaaronni kan gartee Banii Qurayzaa ta'anii, Banii Nadiir ta'anii, Banii Qaynuqaa ta'anii biyya Madiinaa kana hogguu duraa nabiyyii akkanaatu ergamuu taa'a jedhanii akka nama hogguu ati dhufte itti amanuu tahanii bifa san galanii biyya Arabaa keessa taa'anii gamana biyya Yamanii keessa seenanii gamaa gamanaa jechuun wanti kun kan argame kunis jarri tokkolleen homaa rakkoon takka asirratti dhufu hin jiru. Allah subhaanahu wa ta'ala isaan san siifi gayaa. وهو السميع العليم. وهو الله سبحانه وتعالى isa hedduu dhagaa teessani. Waan isaan jedhanis wanti ani hin dhageenye hin jiru. Nabi Muhammad naa beeku waan kana. Al-Aliimu isa ammas hedduu beekaa teessan. Wantoota argamu cufaahuu jeelellee jechawwanillee wahayyuu isa beeku ani. وهو الله سبحانه وتعالى وسمو isa dhagaa teessani jechawwan waan je'amu cufaa'u kan dhagaa teessan al-Aliimu isa hedduu beekaa teessani. Homaa rakkoon takka illeen hin jiru. Allah siif gaya qalbiin cabsiniiti jabaadhu waan takka illeen sodaatini haqa jiru dirqama kee raawwadhu ba'i. Wanti tokko illeen hin jiru. Homaa si wajjin jirra rakkoon hin jirtu jeen Allah subhaanahu wa ta'ala. Asuma dhaanarraa inshallah. Inshallah.